Abbaa kiyya. Yaa abbaa. Nan kilaafin je'eetiin gaafa suuraa fuulli abbaa Ibraahim fuula gurraacha fuula warra jahannam. Alaamaan beekama. Alaamaa qaba namni hundi baabaa. Yu'rafu al-mujrimuuna bisiimaahum yaa baabaa. Alaamaan beekama. Fayu'khadhu binnawaasii wal aqdaam. Alaamaa irratti arge Ibraahim. Yaa abbaa kiyya. Nan kilaafin jeetin duneera si waywaadhe. Akkana mudatte yaa abbaa kiyya. Har'as hin kilaafu yaa ilma kiyya harka kennee. Maal maanaa qaba? Ibraahim yaa Rabbi jedhe. Baay'ilama naa seente allaa tukhzinii yawma alqiyaama. Eh? Guyyaa qiyaamaa nan xiqqeessin jeen si kadhadhe. Wa ayyu khizyin akhza mee xiqqeenyi irra guddaa kami abbaan kiyya rahmata keetirraa fagaaturra salphinni kanaa olii maaltu jira jedhe. Yaa Ibraahim, yaa Ibroo, yaa Ibroo akkamin si godha inni harramtuhuma inni harramtu aljannata alal kaafiriin. Yaa Ibraahim, Rabbiin wattakhadha Allahu Ibraahiima khaliila nama ulfaata nama kabajaa maal si godhe yaa Ibraahim jannata nama kaafira irratti haraaman godhe akkamiin si godhe yaa Ibraahim mee unzur tahta qadamee mee Ibroo miila jala of gallaali Rabbiin jaali beek Ibraahim yoggaa akkana miila isaa jala laale yoggaa gamana deeme abbaan isaa suuraa waraabessa jirti. Baas deemu abbaan garre akka Ibraahiim ijji isaa oduu agartu ya Rabbiin rahmanni Rabbi oduu ijji isaa agartu jaarsa san ibidda darbuu irra suuraa irraa jirjiiree suuraa waraabeessaa godhe. Waraabeessuma kana miila afran qabanii harkaa fi miila afran qabanii ibidda darbu. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه sun duniyuma ture Ibroon maaliif Ibraahim ammatti deebi'e waan bada abbaa garaa of dadhabee jedhanii yeroo kanaafi garaa of dadhabe bada ilma abbaan garaa of dadhabee itti deebi'e laakiin bu'aa buusuu hin dandeenye. Nabiyyiin ammas gahu ka qooda guddaa san Rabbi biraa qabu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hammana gahu ka qooda guddaa Rabbi biraa qabu. Afdalu man waxi'a thara. Irra caalaa nama dachii tanarra miilan deeme irra caalaa nama samiin gaaddiseessiftee eenyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eega dachii fi samiin uumamte irraa ilaa qiyaamaan dhaabbatu. Eega adeera isaatii umaa godhuu dadhabe. Ibraahiim kabajamaa wattakhadallaahu Ibraahiima khaliilaa je abbaa isaatii umaa godhuu dadhabe. Naafi ati maal eegganna naaf jedhe. Abbaa akkasiitu way qabnaa ture. Abbuma Rabbiin isa zigaaluu isaa jecha rahmata godhuu way qabna amma dura baabaa. Koottu gaa dubbii gabaabduun amma ganda keessa deddeemuu haa dhiifnu. Sheekhii Shariif namni guyyaa qiyaamaa humaa namaa godhu. Jala murii kana sarari jala. Namni guyyaa qiyaamaa waa namaa godhu. Nabiin silaa jiruun lallabe gosa isaa takka takka maqaa yaamee hanga Faaximaa ga'utti laa ugnii ankum min Allaahi shay'aa namni waa kajeella wayilleen keessatti hafe namni akka manguddoo faa waa hakkajeela waa sheekotuma zizziyaaran tanaa fi manguddootuma gandaa bakka fi yaa obboleesso ofirraa garaa muradha muraa garaa Mura. Diina lu jejjeesen amba jettaa jedhamu biyya teenya tanatti. Diina lu jejjeesen abbaa gadaa biyya Ituuti. Darasoota harka du'e amma isaa sanas keessa seenuun fedhu. Yoggaa duulli horiyaa dhufe aboo amba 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 dhaabbadhaa ambaa jennaan diina lu jejjeesen amba jettaa jedhu. Yaa obboleessoo dubbii nabi Ibraahimii fi nabi Ibraahimii fi nabi Muhammad furmaata sii dhaban. Sheekii Shariif furmaata ni fida jettee ni kajeelta. Maa ustaaz? Ni kajeelta mi abbummaa fedhe ka hoolan bararu. Ka hoolan bararu illee yoo jiraate furmaata wahii ni laata jettee ni kajeelta hin jedhu. Allahu akbar. Akkasii Abuu Xaalib fuula Rabbii isaa jedhe. Eegaa amma dubbiin jabduun as ilaala. Galatoomi. Amma darsuma tiyyaraa na baafte malee silaa gaafii bareedduudha. Almarru maamaan habbaasu sirrumatu. Almarru maamaan habba jechuun nama tartiiba hin qabne yoo jaalan nama tartiiba hin qabne wajji kutta jechuudha. Kanuma garaafi. Atii tartiiba hin qabne nama tartiiba qabun jaaladha yoo jette tunis walitti hin deemu. Kanuma garaafi. Silaa jaalalti akkattuu namaan dhuftu haga fedhillee ta'u namuma tokko ka karaa inni jiru san ati jaalattu jaalatta malee nama biroo jaalachuu hin dandeessu bee. Haga danda'ametti akkasiisi. Bakka kana wanni jiru namtichi waa jaalatu kun inni nama akkamii? Yeroo kanaaf ka jaalatu kun nama akkamii? Asi dubbii jabduna. Ka jaalatan kun yoo kamii? Ka jaalatan kunis kam? Namni nama diin, nama ikhlaasaa, nama tawhiidaa, nama aqiidaa, nama Rabbii, saalihtoota Rabbii jaalate. Innillee ree haruma kanarra ta'e haa humnallee wal qixxaatuu dadhabanii yoo Rabbiin keenya fedhe inshaa Allah Rabbiin namtichi sanii wajjin isa taasisa. Sahaaballee ni gammannee jedhan hoggaa hadiisni kun qara'amu. Anas ibn Maalik akkana jedhe Abdallah ibn Abbas. Yaa akhi istabsharnaa jedhan ana uhibbu rasuulallahi wa abaa bakri wa usmaana wa umara arju an akuuna ma'ahum jedhe. Kanuma kanaaf akkasii suni bakkuma jirti ammoo namni fashale hundi hadiisa kana fudhatee namni gufatee fi ka harkaa golom'attee fi ka lafa dhawee fi ka waa balleeyse hundi hadiisa kana qabatee kanaanin nabin jaaladhaa nabii wajjin ka'a yoo jee areera ofi qabuu jedhaniin. Areera ofi qabuu jedhan. Yoo karaa nabi irra jiraate silaa darajaa nabii dalaguu hin danda'u. Dhugumaan karaa nabi irra jiraate nabi jaalate wanni nabi hojii ta'uu isa dhoorku hin jiru kun rahmata rabbiiti. Ammoo akka malee fi karaa maleetti yoo deemame bareedaan ta'uu hubantuma sirrii yoo hubatan inni hadiisni bakkuma jira. Yoo hubantii isaa karaa maleetti namumti hundi jiru taate xiqqishoo ni hokkola hoggasanii. Akkas jedhanii amma dubbiin xiqqoo nuun dheeratte dubbii Abii Xaalib sanii garaa nama nyaata. Ni du'e jaarsa kun. Itti aanee ammas Khadiijaa ilaa rahmatillaahi ammas. Khadiijaanis gara rahmata Rabbii kun. وبعد وفاة أبي طالب بنحو شهرين أبي طالب du'ee baatii 2 takkaa'uu guyyaa 3 akkuma alaa ikhtilaafi alqawleyn wal dhabbii jecha lamaan dabarsine san irra dhaabbannee tuwuffiyat ummul mu'miniina Khadiijatul Kubraa radiyallahu anhaa wa ardaahaa Khadiijaanis aakhira. Duuti du'uma ammoo du'a lamaan jidduu garaagarummaa jira. Yeroo kanaaf duuti du'aa beeku. Ka du'e lamaan jidduu immoo garaagarummaa jiraan jedhe. Si galaa wanni hin jiru. Duuti du'umaa bar namuu du'a keetti sawaa'u bar. Du'a keetti namni hundi wal qixaa barbaaba. Ammoo namtichi du'u kun wal dhabaadha. Du'aan Abii Xaalibii fi du'aan Khadijaa takka. Kaamti. Taphii. Khadijaan Nama amantii tana yeroo duraatiif habaqaalasii lafa gadhaabee bishaan jala buuse. Nama san irraa isi. Khadiijaan ni duuti ni aakhira. وكانت وفاتها في شهر رمضان في السنة العاشرة من النبوة نبي إرقمي برا خرنفا باتي رمضان خيس ولها 65 سنة 56tti duute. Bara 56, amata 56 umriin isiidhaa. Alaa ashharil aqwaal. Wa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam idh dhaaka fil khamsiina min umri nabii ama 50 guute. Umriin isiiti fi umriin nabiin irratti du'ee wal bira jirti. Walahaa khamsu wa sittulaan. Sinis 65mi? 65. Nabi bira jiran sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah idh dhaka fil khamsina wa 50 guute Khadijaan ni duute. Amma gaa gaddi nabi irratti walitti aane. إن خديجة كانت من نعم الله الجليلة على رسول الله صلى الله عليه وسلم خديجة بني Kennaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muhammadiif kenne yoo je'an ni taati. Waa akka jaartitii miti. Kennuma takka ta Rabbi kenneef. Baqiyat ma'ahu rubu'a qarni. Rubu'a qarnii wajji teeyse, jaarraa tokko bakka afurin waan harka tokko 30 wayi hammana ture. Tahinnu alayhi saa'atan saa'ata qalaqihi, garaa laafti nabiif yeroo inni yaaddawu, yeroo inni yaaddawe, akka ilmoo haati ilmoodhaaf ilmoo wajji yaaddoytu akkasin nabi yaaddoytu. Wa tu'aaziruhu, isa deeggartee bira dhaabbat, fi ahraji awqaatihi, irra jabduu yeroo isaa, yeroo dubbiin nabi jabaat is irreen nabi isiidha. Dubartii hundaaf fakkeenya taate, dubartii jaarsa ufii diinirra gargaartu, dubartii rakkoo jaarsa ufii wajji baatu hundaaf Khadiijaan fakkeenya taate. Rakkoo nabi mudatu jira nuti agarre san. Rakkoon sun beeke, rakkoo jaartiin nama jalaa ariitu beeke. Rakkoon dilii nabi mudate sun, ani ilaa umrii taa'ee si wajjin hiraar kanan danda'u, abbaa ta biroo rabbi sii haa baasu numa jedhi beeke. Yennoo guyyuu cinqu. Guyyuu cinqi. Guyyuu nama tumu. Ni agartaa mi waan deemaa jiru san. Nama dhiiraa nama wajjin san baraatee nama dhugaa jabaatu. وتعينه على إبلاغ رسالته، ergaa rabbi biraa dhufeen tan akka inni geessu gargaarti, wajji dhaabbata. Jaartii akkasii haajamti duniyaan. Jaartii baaxila irra nama wajji dhaabbattuumi, ta baaxila nama dharatti nama kaaftuumi, ta dhararra nama deeggartuumi. Jaartii dhugarra nama deeggartu, ta dhugarra nama wajji dhaabbatu. Kaayoo jaarsasiidhaa ta dhugaadhaa isaan wajji bakkaan ga'uuf ta cichitu, wareegama isirraa barbaachisu kafaltu. Maatiin nabii bar wareegama kafaltee bar hin hafne bar, ilmaan hiikamee gale sun. Bultiin intalaa badurra wanni ulfaatu ni jira haadharra? Moo jeete ijoolleetti haasa'u jira? Yaa boo isin himaan baa'u subaa balleessita waan. Yaa abbaa, wanni ulfaataan haadharra abballee dabale. Bultiin intalasii baduun abbaan dubraa guyyuu numa rifata jedhanii bara. Takka oduu dhageessee guyyaa intalti isa ziyaaruu dhuftee fi guyyaa sokkitee dhufte addan beekuumi, numa rifate inni guyyuu. Hoggaa intala sana arge rifuma jaata. Abbaa baraarra si dubbisuu dhufnee hanga akkana beekun numa rifate. Guyyaa sokkitee dhuftee numa rifate. Guyyuu rifata. Dhibeeyte akkas. Dubra gudeeda keetii bahe hunda rabbi bultii haa tolchu. Kanaa fuudhu kunis dubra argachuun numa mala. Rabbi siin hin yaachise. Abbaan dubraa guyyuu ni rifata jette Oromoo. Dubri hiikamee galee sun ka Khadiijaatii bara. Bultii nama diigaa beeki wanni sun. Nuti ummata kee ummataa wajji jiraan, ummata kee isaa kophaa baana. Ilmaan hiikanii nu jala galchanii boru akkamiin jiraanna jedhanii bar girgirumaa akka amana keessa hime. Ilmaan Khadiijaa rubu'a qarni turte. Ama 25. وتشاركه في مغارم الجهاد، khasaaraa guyyaa garii jihaadni wayi tolaan sii gala, tolaan hin galu, lolli tolaan hin galu, guyyaa garii gama kee dubbiin dhufti. Nabi gargaar fi magaarim iljihaad ilmurri, laal, khasaaraa jihaada hadhaawaadhaa ka nabiin geggeesse hunda wajji dhaabbate. وتواسيه بنفسها، lubbuu isiiti fi horii isiitiin itti arjoomte nabi. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: آمنت بي حين كفر بي الناس، bar isiin natti amante yeroo namni akka kafare natti amante bar. وصدقتني، na dhugoomsite، حين كذبني الناس، gisee namni na kijibsiise isiin na dhugoomsite. وأشركتني في مالها، horii isii keetti share na goote، حين حرمني الناس، yeroo namni waa takka na dhorkate isiin ammoo horii isii keetti. Haadha qabeenyaati bar Khadiijaan. Akka amma har'aa kana yoo ta'e haadha qabeenyaati. Qabeenya ufiisan qulfii nabi harka keessa sallallahu alaihi wasallam. Akka dubartiin waa qabdu ta rabbi rahmata godheef malee, dubartiin waa qabdu hundi Khadiijaa halaallattu. Jaarsa fi maallaqni wal qixaabi. Jaarsi maallaqa irra jaba. Kan wakalaami. Rabbiin namticha miskiina kana oofee si maallaqa qabdu harka fide. Ofiin hin taphatin. Ofiin hin taphatin. Khadiijaan. Horii isiin natti arjoomte guyyaa namni na dhoorkate jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warazaqani Allaahu waladahaa ilmoo Rabbiin isirraa naa kenne wa harama walada ghayrihaa ilmaan biroo immoo na dhoorkee jee nama biroo irraa akkan arganne isi ilmaan isirraa Rabbi naa kenne. Gizee Aishaan faan Khadijaa tana balaaleffatanii Nabiin sallallahu alaihi wasallam jecha kanaa jeen horii isiin naa kennite. Horii isiitiin irratti arjoomte. Horii isiitiin diiniin dhaabbatte. Galata qaba. Namni galata qabaa beeku. Jaartiin galata qabdi beeku. Jaartiin yeroo dheeraa wajji dabarsite. Amna wajji dabarsite. Jiruu wajji ijaarte. Jiruu jalaa kaaftee wajji oofte. Akkana wakanaami. Jiruu wajji hundeessite. Lakkuma ol deemtuun umriin sii immoo gama nama guddaa achi siqaa deemtuun galata san yoo wallaalte kan siin beeku.